Yoya ashama kam jirtu harka fuunee kabajamtoota jaalatamtoota maatii Kunistira Media. Kunistira Media nigaa torbeedhaan sagantaa isa keessumayyuu beektota ayyoota abbootii gadaa jaarsolii biyyaa akkasumas immoo abbootii qabeenyaa dargaggootaa fi kanneen dhalootaaf ergaa dabarsu kan jedhu Kunistira Media yeroo yeroodhaan kan isinii dabarsu kunoo amma jalqaba. Kunistira guyyaa asega nama jabaa jaalatama kabajama fi ayyuu beekaa keessumayyuu sirna aadaa ummata Oromoo keessattuu aadaa Gujii keessatti bakka guddaa kan qaban tokko wajjin wal isin barsiisuuf jenna. Marree turtiin keessa namas wajjin ta'uun immoo affeerraa keenya gamanaati. Turtii gaarii qabaadha. Turtii gaarii. Yoya baga ganuftan. Baga ganu eddan. Ila arrabarraa naambura. Ila arrabarraa hafaa isitaa jiraadha. Mee sagantaa keenya kana eebbannu bana. Abbaa Waaqayyo lafa bokko Waaqi booddaa Malkaa Waaqa dola Waaqa doltu Waaqa saarraa samarroo Waaqa gulchaanulee Waaqa anulee fooqaa Waaqa odaa dola Waaqa dhugoo dooyaa Waaqa daarraa Waaqa daamaa Waaqa tulluutte ilaala biddaa Waaqa ledaan sannu laalte kudhataan sannu dhaqatta tooma turkuma hanku kada bidibbee dhugoo garba aanno kada bidibbee dhugoo dhugaa Waaqa lafaa ilma nu nagees intala nu nagees diqqaa nu nagees guddaa nu nagees barataa nu nagees barsiisaa nu nagees kolmaa nu nagees ollaan nu nagees diqqaa guddaa nu nagees ilmaan tala nu nagees nagee nu kenni Waaqa. Maqaa keessanii fi haala guddina keessanii daawwattoota keenya hojii wal bara. Ani maqaan kiyya Abbaa Lookoo Danboobii Malkaa jedhama. Godina Gujii lixaa aanaa Bolee Horaa ganda murii turqumaa tooma ardaayaa irratti asumatti dhaladhee guddinni kiyyaallee asuma abbaan jilaa galee naani akkuma jilaatti an tooma guddadhee dur dhaloota kiyya islaamaate akkanarra guddadhee dhaloota kiyya akkana. Sirna gadaa keessatti ani gaafuma dhaladhu yennaan dhaladhu abbaan keenya warkeenya durumaa yaa waan ta'eef ayyaa'uma keessa waan guddadhe gaafa an dhaladhe guddadhu raaba naan jedhane raabumarraan ka'ee guddadhe ka'ee deebi'ee garagalee doorii ta'ee gadaarraa baatuu ta'ee baatuurraa yuuba ta'ee amma yuubama keessa jira akka hayyuu biyyaatti akka hayyuu gumii gooroo duddaatti nama kolbaa fi odeessaa walti araarsaa walti gondooraa nama wal dhabe walti araarsaa ka namu wonni mucaa misoomarraa gore misoomatti akeekaa nama cubbuu deemisaa jedhe cubbuu kanarraa deebi'aa jedha nama akeekaa nama zeenaa akkanaatiin guddadhee armagee jecha. Ani maqaan kiyya immoo Abbaa Lookoo Danboobii jedhama. Guddaa guddisnee sin kabajnaa sin jaallanna nu eebbifama. Ulfaadhaa sinilla. Namni uumama Waaqaati. Akka macaafaatti akka quraanaattis Waaqatu uume. Mee namni eessaa dhufe? Ashirraa kaan. Ulfaadhaa guddadhaa kuni maan jennaani aadaan bannaamu karaa aji jedhanii waa ifi ennaa abbaan wallaale diqqaan yoo abbaan wobeeke guddiqqaan irra wobeekaa dhufaa kanaaf yoo amma waan kanan baratini nami wallaalaa ta'a amma nami addee fi dhufeefuu kan hin beekne hin bacata maaf jennaani seenaa akka matsaafaa jallaa haasaa malee akka dhalootaaleetti haasawamu jira akki dhalootaa nami jalqaba addee inni dhufeeni waaqi nama dadii isaan qaraatti gizee qaraa akka beetta dabarsii akkuma dhage'anutti gizee qaraa waan cufa dadee ka'e jedhani midirii aardii atti dhagartu tana lafa dadee hobbaasee muka uumamaan dadee malkaa madda simbirroota bineensota dhakaa wantuma atti dhagartu hunduucha waan lubbuu qabaaf waan lubbuu hin qabne hunda dadee hobbaasee nama ammoo dadamaaf eegeetti aanse gaafa eegeetti aansu kana biyyee fuudhee loobee akka fakkeenya kiyya dadaa'ee akka qubasaa miilasaa mataasaa dhaggaasaa duuchaa akkuma namaa kana godhee akkuma fakkeenya jirru kana godhee nama kana eegaa dadeen duubatti nami kun qofi tee'aa nama dhaggu wanni dhibiin cinaa tanaan jirtu bineensummaan jiraatu simbirrummaan jiraattu malee wanni dhibiin hin jirtu nami kun qofi tee'aa ilaalee keessatti akka maanguddoon jedhaatu dhagaa guddanne nulle ilaanin dhaggine waan seenaati immooyyu nama kana ammoo deebi'ee ka'ee hirriibatti buusee ka'ee wanni amarannuufi sila hirriiban qannu sila hirriibatti buusee cinaacha mogguu bita'aarraa caassee fuudhee dubartii godheedhani dubartii egaa godheen duubatti isa biraan keewuu hin dandeenye malkaa jira malkaa gama naa wal dhagganii walti bu'uu hin dandeenye amma ammoo laalaatu madhattee dubartiin malli hamaa waan jedhanuufi haada buuchee kaatee haada san qabatee gama bayeedhan yoonni gama bahu hin dhokatte maan jala dhokatte
Angaf waan cufaa keessa lanna mukaarra silingaadhani silingaa waan diqaa dhalootaani silingaa kana jala dhokatteedhan. Dhokattee jennaan inni barbaada irra taree hin deema sababi summaan ammallee teenaan ilmi intala barbaadu malee odoo ollaa keessa jirtu odoo mallee naannuma jirtu gara dhibii dhaqee eessa lafa dhibii amma eessa haga Walaayittaa dhaqaa haga Wallaggaa dhaqaa haga Arsii dhaqaa haga Gujii dhaqaa haga Booranaatti wanni inni barbaadee fuudhuu fi taayisaa carraaf hin dhunneef waan ta'eef inni wona barbaada kanarra ture akkas wal dhagguu dadhabanii deebi'anii yeroo onduubatti ennaa wal dhagganu nami immoo dhalooti gadhaa haadhaa keessa ta'e ji'a 9 ta'e ji'a 10 akkanarratti akka dhalateedha. Nama catane nami tokkochaa dhalooti dadamama waaqaarraa dhalate nami sun tokkochaa akkana jettee kaatee maanguddoon seenaa akkasiin haasoftuun dhageenye. Afaan kana immoo maaliif gargar godhanii amma darasuuf uraagoo jedha su obboleessa. Darasuu darasaa dubbataa uraagoo kaa uraagaa dubbataa maaliif gargar godhanii afaan kun gargar godheree jennaani abbaatti amma wanni badaa horii badaafatan wanni jedhan kanarratti badaa horii badaafadhaa fidi abbaa ilmaan jedhee jennaani ilmi horii fi dhooggateedhaan dhooggatee jennaani afaan wallaalii cabaqe jedhee darasoo kana abaareedhaan. Kanaaf achi ka'eeti afaan dhibii kaa inni kun dubbate amma maan godhere horii isaa kaan duubaan fuudhee ka'ee irraa badaafatee jennaani. Cuma addeetti jisan kuni warqicha keessa allate kun warqicha amma warqee nyaatan kun warqichi keessa allate amma abboo horii kiyya eloo horii kiyyaati waan jedhuuni warqicha kaan caqaa kadoo taphatuuni yoo inni gaaf duubaa dhufu simee ta'ee lateera abboo waan kana lafatti lakkisu jedhee guuree dhadhaabe yoo inni guuree dhaabu warqichi kuni dhaabame guddate eloo kiyya jechuun amma duugaa kaan mukarraa muka bocanii muka leema jedhanurraa akka duugatu godhate hammoo akka silaa daffata mukarraa mukuma babbassanii muka kanarraa akkana godhee dallu horii kiyyaati ka jedhu hammoo godhate moocaa kaan garagalee maal jedhe aana horii kiyyaa areera jedhee moocaa sanuu gizee sagalee hin jirre kaani durubuluqa dhaabbatanii unan jedhan isa kana akkana godhaa turanii akkanaan deebi'ee warqichillee lafa qabatee bayee bacate namni warqicha san lafa qassiisellee en jira warri sun amma qilleensotana jira isaaniin ala warqichinuu hin jiru namni sunillee hin jira kuno warri sunillee warqilleensooti akkas godhanii ka'anii warqicha kanallee akkanaan lafa qassiisanii nami kun akkana afaan cabaqee waa abbaan jedhe gulatti akka abaarsaa gula cabaqinni jennaan afaan gargar gore malee akkana namni kun tokkochaa ilma abbaa tokkochaati kulli nami ati dhagartu kun duuchaan namni dhalatee lafa jiru kun duuchaan ilma abbaa tokkochaati dada tokkochaa akkana jettee maanguddoon nutti haasaa akkana dhaga'aa guddan. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota keenya namni eessaa dhufe kan jedhu sirna aadaa keessatti maal fakkaata kan jedhudha. Ayyuu Abbaa Seeraa Abbaa Lookoo wajjin turtii taasisaa jirru dhagaa amma nu daawwadha nu waliin turan immoo affeerraa keenya gamanaatiin turtii gaarii qabaadha. Mee waa'ee namaa nu ibsitaniittu dhufaatii namaa seera yookiin sirna kan akkamittiin tumate namni kun yeroo sana abbaan gadaa jiramoo akkamittiin seera yookaan immoo sirna kana tumate namni kun. Ulfaadhaa guddaadhaa isiniin jenna. Gizee durii guyyaa dhalate kana amma dhalate eegaa dhalate duuba amma guddatee bacatee horee gaafa jedhee nami bacatu yookaan waa walirraa humnaan fudhataa seerri dhibiin lafaan jiru amma horee bacatee maal taana jedhee addaan baasee namootaanuu garagaraa cicciree nama garagaraa cicciree kaan hookuu asiin kun maatii hookuu raagaa Gujii goroo duddaa kana akkana jedhee namootaan gargar cire. Gargar cidhaame en duubatti mootii godhate yoo namni nama bulchu mootii godhatee jennaan mootii kanaan bula. Mootii kanaan odoo bulu mootiin immoo biyya maatii keessaa mootummaa kaan immoo walirratti amma wanni qoxxee jedha wanni lafa keessa jiruu fi mootummaa kana irraa fudhadha jedhaa ka'ee dhaqee jennaan mootummaa kaan hookuurraa dhaqee fudhate. Yoonni hookuurraa fudhate immoo goroo duddaa kanallee hin dhaqaa gora Gujii jalaa kanallee hin dhaqaa inni jennaan haati lakkii dhattullee kaaya keetiin jaalanne dhattee kaatee galiisaaf diqqoo si dhibaa akkam dhaxxaa akkana jennaani dhaqu malee jennaan beella beennaa dandeettee dhatte garuu ani siin ergine kaaya dhaggine mee dhaqii jette jennaan amma deemaa dhufu nami immoo mootichi kun eessa warri isaa jedhaa keessfataatuma haga jiruutti ennaan dhufu kunoo wanni isaa wanni inni dhagge loontii gaana kaasee kormi sa'a waliin fifiiga. Korma sa'a waliin fifiigu kaani horiin kunuu kasaati kormi gaanaan fiigu kunuu kasaati ennaan korma waraanee ejjeese sa'alli waraanee ejjeese irra dabare. Yoo irra dabaree qe'ee isaa dhufu sareen kunoo itti gururaate saree kaallee ijjeese ammallee irra dabare.
irra naani dabaru kaani namitti utaaltee naasin gadi baatee haadha warra namicha mootichaa kanallee dike yoonni dikee jedhe mana dura ol deebitee kaatee barcumaa fuutee kaatee naasin jala keette billaa marxoo fudhatee barcumaa kaalee ciccire barcumaa kaan cicciree barcumaa cabaan beette itillee dhattee fuutee irra ta'e naasin jette itillee billaa marxoo qaba duruu ciccire achin dubarra aanan fuutee naasin qodaan kennitu kaani aanan kaalee qodaa mure yoo qodaa muru kaani akkas dhufee ka'eeti waan akka qoraanii jedhamu waan qoraan kaarra dhufee irkatee sa achi ta'e abbaan manaa kun galaa dhufe yennaa galaa dhufu saadu illeen guyyaa kee duutee saree duutee illeen guyyaa kee duutee barcumaa cabe illeen guyyaa kee cabdee itillee cirante illeen guyyaa kee cirantee namitti dhaaname jettee illeen guyyaa kee dhaanantee qodaa murame illeen guyyaa kee muramee jedhee warra kaani asi qabee achin duuba ammoo ati saani kormaa fiigu kuni nama horii keessa miirsa korma miirsitee jedhee doo namicha dubbisin bee namichi kanaa doosin jettuu namicha dubbisuu didate jennaan hin miirsine jette sitti jeese maarree saree nama gurura undhaddu naqee namaa dhufane saree san immoo irraa dhoogitee qaddee saree taalleen qanne sitti saree illee jeese achin duuba ammoo itillee barcumaa fiddee irra haxo'anii fiddee callaa keette moo irraa haxootte irra haxoon sittuu barcumaa cassee maarree achin duuba malleen qodaa kennite qodaa keessa laalte moo isa keessa bu'an isa keessa bu'in keessa laalte moo akkanumaa itti kennite akkanumaa itti kenni sitti kana mara ciree jedhee namicha dubbise namicha dubbisee naani namichi utaalee ka'ee ilaa gurra sunqate jennaani maaf ilaa gurra sunqate jedhe namichi dhufee tageere bonnoorra dikatkuun jennaani gurraan si beeka akka innaa kana mootichi dhufeeru beeke ani gurraan si beeka kanaaf gurra sunqadhee ilaan si dhagginee jedhe jennaan was gaafadhaa jedhe maanna gaafattaa jedhe jennaani kun allaattiin gubbaa deemtu suni koollisii meeqa jedhe jennaan allaattiin uma naan jette isin kormaa modhaaltuu jedhe jennaan innillee keessan beeku kanaafi cadhi jedhe makanallee abbo yaa qilleensa maaltu oofa jedhe jennaan ila kiyyaa gurra keetii ira kiyyaaf gurra kiyyaa jedhe eshi abbo malee was gaafadhe maanna gaafattaa jedhe hangafi laafataana odduun isii walakkaa lafaa eessaa jedhe addee anteefu addee ati teettullee walakkaa lafaatii jedhe akka namichi dubbii isaa shaare beekee baalguda amma sirnya gada amma qabu kuni yennaa sanin jira baalguda kaa ifirraa buqqise namichaaf kennee dhaabate warri silaa gooroo duddaa ka jedhan kun wanni inni angafee fi kanaa durii maatiin sun dur angafaa achumaan duubaatti isatti angafee akkana sirnyi le'ii qarsaa akki dhufaantiin namaa akkana irratti dhufee ka'ee seera kana akkanaan tumatiisa jalqabee akkana jettee maanguddoon haasofte. Ayyu Abbaa Seeraa yuuba Abbaa Lookoo wajjin egaa sirna dabarsii keessumaayyuu afoola Ummata Oromoo keessatti namni eessaa dhufe keessumaayyuu sirna gadaa keessatti namni eessaa dhufe seerri yookaan immoo sirni akkamittiin tumate abbaa gadaa ture moo kan jedhu irratti ammas kan xeeffanne guddaa isin galateeffanna macaafni qulqulluun illee quraan illee hin dhoowwa cubbuu kan akkamittiin ilaala sirni gadaa keessatti cubbuu cubbuu jechuun kun waan guddoo akka malee waan guddoo maanguddoo jechuun hortee namarraa balleessitii le'ii nama dhooggitii addeen gahii ejjeettii hinnaafataa ila badaa ilkaan cabaa rakkoo guddoo keessa wanni nama galchuu lubbulee wanni nama jeessu guddin ijoollummaa nama hin du'u dargaggummaa nama hin du'u jaarsa guddaa ta'anii bututanii cubbuu san gaafa eegatan akkasirratti du'anii kanaaf cubbuu waan guddoo cubbuun kuni gizee qaraa mammaasa isiitti jira namni deemaa dhufee horii dhaleeru dhaggee horii kana warri dhale kuni cita raaqa keessa hidhateera raaqa keessa isa hidhateeru kaan dhufee deemaa tumannaan dhufu kunooti dhaggeenya naa wanni dhaleeru raada taan dhufee mucha isii arfan keessa tokkocha kutee irra dabaree gaafuu deemaa numa dhaggu raadi tun guddattee mucha kan lakkichee guutee naasin jettu akka nama badii barbaadatuu dhufe warra kana nagaan bultanii buliin nagaa badii horii naa iyyaa horiin lakki meetiin dhaggine be horii raada lakki hin dhaggine kun nomoonaa teessan keessa too jirtu anaan hin dhaggine jettanii waan wo besun teenna warri gadi baay'ee ilaale besun teenna kun haani dhalellee kabira jiru sani inni cubbuu barbaadaara beekadhu horiin keenna beedoo jedhanu allaa sin kajeelee biyya sinii yaammadhaa nama sinii fudhadhaa horii kiyya na dhooggattane isi himadhaa jedhe eeshi yoo kajeelte abboo nama nuti yaammadhu jedhane nama kaan deemee dhaqee mee gujii koo anaatti horii badii dhufee moonaa isaaniitti gale horii badii isaanii garagalee warri kun dhooggate naa dhagga'a akkana jedhe jennaan maaf dhooggattan isin gujiin dhooggatu maaf dhooggattani ree jennaan benuutiin dhagarree waati inni himatu sun teennaa horii kan nutti dhalchee guddifatee
haani dhalelle kunooti nuti akkana guddifannee jedhan jennaani kiyya milikeeta qaddii jedhe milikeeti maan jenna dhalattee muchi sadii yennaa sani wanni mucha balleessu hin jiru amma naqarsadhanii waan mucha balleessu jira yennaa san muchi wanni balleessu hin jiru kiyya dhalattee muchi sadii jedhe inni jennaan falamaa geerarsa kutama maasaa jedha qabaa horii sanii jedhan yoo horiin sun mucha sadi ta'e kana micha kanaati yoo horiin sun mucha afur ta'e isin kennan haasa'ee jettani keessan akkana goonaala yoo dhufanii qabanu namichi mucha warri laaleen beeku wanni waati yoo dhufanu muchi sadi kennaneef fudhatee galee warri dhaggu cubbuun fudhatee beekan fudhatee galeen yoo galee mana ga'u ifillee horaa mootii maatiin isaa gujiin duddafee horuu dafee maatiin baceeffatu tokkocha lama caalaan dhalu amma dhalti lafa guute tasa nama kudhanii tokko dhale achi duuba looni horee mootii karra lama akka malee hore cubbichisun amma garagalee maal jedhe ilmaan tiyee hancime daabiyaa ta'e dachaa eebbasinii kennaa ilmaan kudhanii tokkontu maraatti dachaate an cubbuu hore cubbuu hora daba hora cubbuu hora jedheetti akeeke mucaan tokkochi immoo abbayyoo yaa amma hortee dhaggine nuutillee kunoo ilmaan ta'eti horree nuutillee amma karra duuchaa namu loon karra lama qanna hortee tana dhagguu malee aan du'ateen dhaggiin cubbuu ta'e fudhadhu ati didattee didaadhe biyyoo kudhan nuuti fudhan iteetu lan jedhani warri kun inni didatee mucaa hafe isaan namni kudhan fudhatane amma akka bulanii dur godaansa ollaanuu ol adde tokko godaana amma godaansi guyyaa godaananu kaa'annaa kan kaani abbaa daabiyaa kan fuudhanii farda fuudhanii yaassanii gubbaa keeyanii akka inni qabatutti danda'een qabatu jalatti baanjaa duriidhaan kaan jala kana keeyanii ka'anii harka isaa asitti hidhanii luka isaa akka inni irraan buune godhanii haga sammiya sabatanii innaa isaan deebanii waan jira okkotee waan jira guuratanii wanni mi'aa bacaayyuun qabanu innaa durii isaa okkotoma wayii waan jira waan silaa loonii okolee ciicoo qodaa waan qorii waan kara walitti innaa isaan qoqqocatanii mana walitti guuratanii ka'anii godaana deemanu ada fardeen numa kana lufee ka'e gara dhibii ennaa tarukaa jaarsa fudhatee baade. Yoo jaarsa fudhatee baadu amma godaananii dhaqanii qubatanii yoo kuttuma ta'an dhufan kaama jaarsi uchummee qabatuuti aadaa uchummee irbata kun gujiin gaafa qubata. Uchummee irbannaa mee jaarsi uchummee qabatuuti dandeenye irbu uchummee irbinaannaadhaan kaanii ibidda malee dandeen bulu nami. Isi jaarsi fuune alleen fuune namu waakkatanii. Eeyyaa maan goonare. Amma ibidda namarraa fudhatanii dhaqanii ka uchummee kana lakkisanii ka uchummee kun silaa waa aadaati. Aadaa lakkisanii namarraa dhaqanii fudhatanii amma gabbifatanii jaarsa barbaadanii amma ona dacha'anii dhaaba. Nami kun kudhan kun kanuma karaa baya deema. Inni immoo tokkichi kun qofuum deema barbaada kana adoo jedhu jaarsa guddaa biyyaa kunoo hin dhagga. Jaarsa kana kaleellee dhaggine kaleessan gaddalee doodeenuu dhaggine nami biraan jiru jaarsa guddaa kana fuunee maal lubbuusaa kana muqaallee ejjeenne otoo amma boonne jenne nama duriin bulchanu. Amma tan dhufanii ka'anii nurraa fuudhanii gatanii abbaa isaanii du'e kunoo gaaddisi kana awwaalli addee kana jedhanii beekani gaaddisa nama addee beeka awwaala kana gaaddisa gujii arraban ceera gaaddisa isaa kana waan kana irratti doobee goone hoo jedhanii iteetu walii galanii jaarsa kan fuudhanii muqaalanii ijjeessanii gara galanii ka'anii bo'anii yoo bo'an kaan amma gujiin itti baay'ee gatina boolla qotanii hobbaasanii gatinaa hobba'ee warra kana bisaa itti qabaadhanii aadaanii bisaa itti qabaadhanii bisaan kaa itti qabanii yoo bisaa itti qabane naasuu baa keessanii raafa hanneerra abbaa isaanii moo miti namni abbaa isaanii tooti hanneerra naasaan jedhanu fardi kun abbaa isaanii fidee dhufe fardi kun abbaa isaanii naa fidee dhufe eeyya inni kun kan jedhan warri beeku as keessa jira warri beeku immoo kun abbaa isaati jedhan eegi abbaa isaa teete maani eegi abbaa isaanii teete kasaan gataan kun karre angafa jaarsi biyyaa badeera angafa jedhaa jiran nama kana maante me ko gujii mari'atanii kaane fuudha boollaa jenna nama kana abbaa isaanii kana eegiteete kasaan gataan abbaa lama qabanii fuudha boollaa yoo boollaa fuudhan jaarsa biyyaati ko ammallee mari'anna waraanaa ejjeesanii dhiigaan badan dhiigi hama runkaasadhanii runkaasu dullaa itti deemanii nama kudhanii leessanii jaarsa kaan waliin nama kudhanii tokko addee tokko gatan mucaan barbaada an cubbuun fudhadhu jedhe kun barbaada qofii fi taree mucaan kun ennaa deemaa dhufu warri angafa jehoo hobba'e mucaa kaanti warra keessaa hafe tokko cubbuun nama leessiti lammeessoo ammallee mammaasarra turruulleen beeku cubbuu dhibii amma namichi ila ballaan kun karaa deema ijoolleen fuutee deentuun kaane amma baay'atanii deemane achi turanii kaane ennaa galan gabaa yaa'e jaarsi birrii firraa qaba gabaa yaa'e kaan dhagge kun abbaayyo kun raata takka gabaa keessaa raatanuun beeku jette ijoollee raata gabaa keessanii me nama duuba jira nama sanillee dhaabbate abbaa raadaallee dhaabbate abbaan raadaa kuullee dhaabbate abbaan raadaallee dhaabbannaani namichi kuullee dhaabbate biyya buliin nagaa wanni isin dhaabbadhaa isiniin jedheef kun raata tan naa gadhatta abbaa gurguraa naa gadha filaati gadhafe gatiin buute inni karra kenne
eegi bitee dandeen galatuuni addeen itti galu gaafate maarree fuudhinaa galiin jedhe raada taan fuudhee galeef yoonni fuudhee galee mana geettu isiin durde dee'an qaddu haati mana yoo raaddi mana geettu dhaggatte raaddi jibicha dhalte isiile tasaalle ulfootteef ilma deetteef ammallee deebi'ee dhaggatte ammallee jibicha ammallee tasaalle ulfootte ukkulii waan kana waan cubbuutii batide ukkulii deemanii amma lamaan deetteen duubatti jibicha kana hin kolaasaa jedhe ati horii bal'aan galchitu hin geessituufi maa warri dhufeen fudhatu akkuma kana doonni jedhu ammallee dhaggate ammallee raada ammallee tasaalle durra deette inni nu togolfate amma sii qalaa jedhe qaleefi jibicha gafa kolaase kaa ati maa qalta jennaan lakki warraa kadhibii bakka buusaa jedhe kanama qalate qalate kanama yoo qalatu kaa ijoolleen didiqiyyuu isaa ta duraa kuuni mucaa duubaa abbaan kenna akkana jedhee akkana gadhaa galchee ka'ee horii lubbuu kutennaa billaa abbaa kaan fuudhee abbaan tikaloon dhaqeera mucaan guddaan kun mucaatti aanu kute lubbuu yotti lubbuu kutu oo dhageette haatirratti ilaansoo habala kennaa jettu kaan annu harkaa buute ibidda keessa ta durraatuun isin reebuu mucaa utaalee jige du'e sulle reeffa sanii fuutee kara bira fiddee yoo si annu utaaltu kaa annu ibidda buuteetti ijoollee sadiin taa walti sabaasaddee addee tana keettee abbaa gala eedde yoonni galaa dhufe kaan karra cufatee naan jedhe sagaleetti kennite jennaan ijoollee tiyya kaasa ijoollee uddaati boreef dhaggate ijoolleen dubbatiin jedha akkuma isa nyaachitu goote achiin duuba immoo inni nyaatiisa dadhabe ijoolleen jedha ijoollee tiyya jetta horii bal'aa gaaf tokko hin qalin naadoo jedhu horii san qaltee horii san galcheedhaan galchuu didattee ijoollee akka horii jettee kaatee wal qaltee allee rifadhee addee ka'ee utaalee mucaan edoo utaaluu hidda mukaa seenee jigee cabee achuma du'e kadhannaa fidee ka jedhu kullee du'e yoo achiin duuba annullee ibidda buutee akkana duutee jennaan sin jettu ilmee xiyyaannaa jedhu utaalee ka'e sulle bowwaa bu'e jaarsi hangafa qaraa kun yoo galu jaartiin isaa irra taree dubbii jaartiin isaa meeti karri jennaan beraada bite raada bite ati bal'aa ati dhaggattu maaf raada tana bitte ma bitti karra tiyya balleeste jaartiin jaarsa alannaan muufatee qofi ka'ee hin barbaada karra taan jedhaan gafa jaarsillee bowwaa bu'ee du'eera nama akkasitti leessee cubbuun nama ajjeette amma cubbuun tun maal innaa jettee badiin nama galtee hin qalatan hin gurguratanii qalannaan badiin sun nama balleessiti cubbuu lammaffaa ammallee hadaraa nama waliin daldalaa hadaraa waan tokko qabaataa nama duraa hin nyaatanee jennaan addee nama hanqichi yookaan hin deessitiin deeganii kulleen cubbuu nama tokko innaa dhufanne nama guddaa jaarsa tokko nama namaan duraa innaa dhufanne irraan taran duubaan deeman inni maan inni nama guddaa amma deemeen danda'u inni siqaa yoo ati ammuma tan utaaltee kaatee irra tarte duubaan silaalaa alle duri kanuma deemaa naadha kajju siseenaa duubaan siqaddi akkana jetti maanguddoon ta'e irraan tarinaa jaarsa guddaa geegessa abbiyyoo kunu akkana deemaarraa jedhaa eebbarraa fudhadhaa tara'aa jedhan isiin kun cubbuu du'aa ifi dhoogatiisa abbaan nama dhalee haati nama dhalte abbaan nama dhale kuni yoo gara tokko deebinya beetta eegi waaqina gadhaa keessa nama dadeen duuba jedha sagalte ani goof kurnii dhalatan sani kan gafa dubbanne kaani nama uumeeru abba nama dhaleeru haadha sanii ergamane haadha sarraa eebba fudhatane yoon jedhiini haadha san hiyyoonsanii itti taphatiis kunillee cubbuun tun walumaa galatti nami ollaa fi keessa jirulle nami biyyittii fi keessa jirulle hojjataan hojii fi keessa jirulle daldalaan daldala fi qabatelle yoo cubbuu hin dheetini wanni su addee hanqichee akka gaafa san kolbaa balleessite san badanii cubbuun isaa kana yoo cubbuun lagatin hantu keessattuu wanni cubbuu jedhan kun waan seenaan isii waan leessan uumati waan dhaga'an uumati cubbuu namicha cubbuu san dheetetti dhibee addaarraa qaxxaamuraa waraana wayii keessaa qaxxaamuraa hiyyummaa keessaa qaxxaamuraa nami cubbuu hin qabne gara duraatti waan dansaa fulla nami cubbuu jedhu gara badiitti erga waaqi nama cubbuu hujii nama araartulle araaratti kenna nama jaalatu jaalatamaa godha nama ulfeesse waaqa ulfinnatti kenna dubbii waaqaallee waan keessa jirtuu fi cubbuu akkanaan lagatanii deemanii gara keenyatti gara sirnya aadaatti gara gujiitti fi sirnya gadaa keessallee cubbuu akkanarra dheetanii ilmi diqqaan intalti diqqoo yoo cubbuun dheetiin hama du'aallee nama fiddii hiyyuullee nama fiddii waan kanaaf cubbuu lagatanii cubbuu kana fakkaata.
cubbuu lagatanii cubbuu didatanii nama ifiin duraa ulfeessanii hin jaalatanii hin mararanii ifi lafa ta'anii barcuma dafanii jalaa ka'anii addee dhagan duuchaa waan dansaa sagalee doo nyaatan teete sagalee guddoo gara isaa filanii jaarsa walii yennaa nyaatu gara jaarsaa achi tattooddee filte ifi immoo diqoonnaan buraatte jaarsi akka atitti fuulteen beeka sitti eebbisaa karaa fi keessatti nyaata waati tolchite dhaggaara gaafa duubaa sagalee tanaa mote sagalee guddoo duubaa qadda karra guddoo duubaa qadda durummaa guddoo duubaa qadda kanaaf eebbaan wodha qabanii waan jedhamuufi cubbuun isa kanaa hammaatu cubbuun lagatan jecha. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota keenya namni eessaa dhufe sirna aadaa kan immoo akkamittiin tumate akkasumas immoo cubbuun immoo maali kan jedhu akka waliigalaatti nu dhiyeessaniiru ammas turtiin keessan wajjin ta'uun immoo affeerra keenya gamanaatti turtii gaarii qabaadha. Aadaan uummata Oromoo keessattuu aadaa Gujii sirna adda addaa qaba. Jiraa jechuun maal jechuudha? Ulfaadha. Ardaa jiraa jechuun kun garuu sirnya keessa amma sirni gadaa kuni guyyaa akkuma gafa dubbii dubbanne kaane keessaa eegi mootiirra taree gara sirnya gadaa kana dhufiisaaf qara gadaa kana illee qabu eega amma horee bacatee ka'ee abbaa gadaa godhatiisaaf amma addee kana irratti addee jajjadduutti sirnya jajjabaa jira sirnya jajjabaa kana akka qaaleetti odeessan jedhanii ennaa kana qilleensa fuudha sirni gadaa kun addee dhufeen qaba gaaf sirni gadaa kun dhufu gadaan kun dhufee gadoomeen duubatti waaqi lafa deemu kagaa kaleessa maal jedheera waaqi duraan lafarra jiraadha lafarra deemaadha waaqi lafarra deemu kuni wama xiqqoo irratti nama walitti mufate maafi horma jibicha tokkocha dadee jibichi tokkochi dadee kuni wama loon wanni jedhan laf keessa jiru nama maraan nuutisaayedha nama maraan nuutisaayedha jedhu namni martin tisaaf namni inni wanni inni dade duucha afaan beetti gizee durii sana akkas jedhani zeenaa duriiti garuu wanni afaan beekaa kun duucha walii haasotte abuyyoodha walii haasottedha. Kanaafi amma horii kaanii si sangaa kana gabbatee bira taree wanni afaattuu lafa jirtuufi qalatee nyaatu ifin qalatu namaaf hin kennu isi waaqi jedhanii kaanee mari'atanii sangaa kaan qalanii nyaatan gaaf sangaa kaan qalanii nyaatan kaani waaqi immoo barbaadatu dhufee naani bofa gaafatee jennaani ani hin beeku guyyaa taraa kiyyaa gaafadhu jennaan amma jalqabi miilallee qabaatee harkaan hin qabaatiin gadhaan lafarra deemi nami faatitti nyaapate uyyedha adoo amma bofa dhagginennaa kana reeddee jennanu mara kanaafi bofa kaalli abaare waa maraachaadhaan ka bisaan keessa galu kun ka wucu kunillee kulle taraa kiyyaa mutee dhee akka tokko raacha maali jennaani raachi immoo gadhaan sita taruu hudduun situ dhumattu akka mudini akka dubbatiin jedhee raacha kaalli abaare akkasii abaare amma isa kana immoo garagalee ka'ee ji'aa fi aduu ammoo irra saayinsii itti guddatee lafarra hafe jedhaan malee naa karaa saawwanni dubbatanuufi ji'a ta'e aduu ta'e wanni jedhanii fi aduu qara kun nama ta'e ka'ee addee tokko ta'e ni haasa'u jiranii waan kana mari'ataaranii horii kana maangoona jedhaa mari'ataaranii nami qalachuu dhabu mee ji'a naan duubaa gaafadhu akka reettee aduu hin teennaan jiin immoo nama qalatee nyaateedha wanni hattuu ama lafa jirtuu fi akkana qalatee nyaateedha. Kanaaf yennaa sanii amma gadaan kun gizee san immoo gadaa yoon addee kanan ta'u ka'ee nama biraa deemaa jedhee waaqa ka'ee dhaabatee nama biraa amma waaqa namni hin kadhataman dhagguun danda'u qaraa rakkatan dhaqanee itti himatan jedhatan hin dhaggan. Duubatti immoo gadaa kana immoo gadoonfate yoon gadaa kana sirnyarraa fudhatee jira su amma waan addee tunne jira sirnya kana abbaarraa fudhatee jira abbaarraa fudhate kana irraa fudhatee gadoonfate gaafa abbaa gadaa kana ta'e waaqi kuulee immoo deebi'eetti fulla'ee jennaani malkaanaan duraan bu'in jennaani malkaa kaanii dura bu'ee jige waaqi ati bu'e jennaa waaqaan. Kanaaf abbaan gadaa waaqatti eebbise waan ta'eef malkaan teeti maddi keeti ilmi keeti intalti keeti diqqaa guddaan keeti jedhee kaleellee jaarsaa eebbiseera adhalli abbaa gadaatti eebbisee gujiin gadoomaan bule gaafa gadooma sirnya gadoomaatiin bule kana ardaa addee ta'e kanatti hin gadoonfatu ardaalee jilaatti jira ardaa jilaa kan amma jala kanaan jammaree qarsaa daanseetiin fidee haruma dhufu harra keessa dhufee dambii bakakkoo kana duuchaa keessa dhufee karaa harraa kana keessa dhufee adoo kanuma gadoonfatu abbayyii kana keessa dhufee murii fulla'ee jennaa tuulaa jira tuulaa kana yaani sadiinuu dhufee tuulaa murii kan dhufanii tuulanee bulan jira. Akkuma akkaan qixxaanee bulanii galalchi dura aanee bulaa galalcharra nami aanu immoo waajiturratti namitti aanu sarboorturra namitti aanu aganturra namitti aanu gollarra namitti aanu daraarturra namitti aanu haaloo warra torbaan galu hunduucha akkana bulan akkana hirriba kanallee akkana raffisan tuulii murii tan akkana dhufanee bulan tuulii murii kuni akkana tuulanee bulanii aadaa immoo sirnya lafaa sirnya ardaa ka jedhan kaani haga me'ee bokkootti walumaa galatti
ardaan 364 kate ardaaleen akkanaa kana kabajatee badii dhooggatee mukarraa jissuu dhooggatee waan fi eegatee to'atee lafa keessa hayyuu jira hayyuu kana lafa eegaa torbiin diqqaallee eegaa akka muki kun hin banne akka latti tun hin qotanne akkas godhanii ka'anii irraa nama dhoogganii laftan akkanaan turfateedha lafa 365 jira latti ardaaleen jira jecha. Mee seerota ardaalee jira kun keessumaayyuu ummata Oromoo biratti bakkeewwan safeeffannaa fi kabaja qabantu jiru. Bakkeewwan safeeffannaa fi kabaja qaban kana mee isaan kun seerota akkam akkamii fa'aa qabu fakkeenyaaf? Ardaaleen kun ardaan quttumaa fakkeenya ardaan duuchaanii kama quttumaan galan amma ardaan akkama toomaa kan jedhan illee jira. Ardaaleen kun ardaa quttumaa yaa sadiitti gala jilaafu amma yaan tokko jennaa dhufee galee namni jila qabu duuchaan jila dhufanii galan ardaalee jilaa jecha iskaan latti guddoo amma itti galu mee bokkoo baalli kenniisaaf aadaa tumatiisaaf itti gala achi ka'u ardaan guddichi gadabii jira. Ardaa gadabii kana yaan sadiinuu yaa gadaa jira yaa raabaa jira yaa ammallee amma kuusa warra amma jennu kun kuusi jira warra akkanaa kanatti itti gala. Itti galanii ka'anii walirraa hiiqanii qubatanii ardaan kun badhaa gadabii namni hin beekne hin jiru badhaa akkana qubatanii gara kaan immoo haroo laguu lafa jedhantu jira. Kuusa kana keessa ganaa nama laguu baasu jira kuus kun ganaa laguu baa aanan dhufe heexoo humnaan jedhanii heexoo humnaan kana jira heexoo kana namni naquu fi abbaa gadaati abbaa gadaa irraa dhufanii dhuganii laguu baanii haga laguu baanutti mana fittuu galiisaaf nama walitti makamiisaaf kuusi kun torbaa ol galte sun taqee fituun bulu seera guddaa jira jecha. Waan kanarratti ardaaleen jilaa kun ardaan safeeffannaa ka jilaa ka gujii latti akka heeraa latti akka banqoo latti akka toomaa latti akka maan jedha gadamaa gaadi'oo latti maan si jageessee coorsoo kan duuchaan lafa ardaalee jilaatti ardaan jilaa kun akkas hin jiraata ardaan kun immoo akkas eegamaa akkas akka hin banne godhamaa waa akkanaatti keessidha jecha ardaalee akkanaatti jira ardaa jilata jecha ayyoon jiraatin jiltin jirtu. Gaa kabajamtoota jaalatamtoota maatii Kunistira Miidiyaa gaa ayyuu Abbaa Seeraa Yuubaa Abbaa Lookoo wajjin turtii taasisaa jiru marsaa tokkoffaadha. Gaa kana guutuu isaa YouTube chaanalii Kunistira Miidiyaa subscribe like share comment gochuudhaan nu hordofaa nu waliin turaa isiniin jenna.